Har'a aduun takka biyya teenya tanarraa dhaamtee jirti. Biyya kana aduu lama ture. Ulamaani aduu dachiiti. Ulamaani urjii dachiiti. Ulamaani ija dachiiti. Biyyi tun dukkanooftee jirti. Akkuma qanii isaan galan ifte, qanii isaan duniyarraa deeman golgoloofte. Golgola kana. Waan afaan isaanii irraa maatiin katabee aakira isaanii kanarratti irraa fuudhan gabaabsee dubbadha. Sheeyni keenya dhaloonni isaanii akka lakkoofsa biyya kanaatitti bara 1926, 2016 fi 16 keessa amrii tahanii waliigala umriin isaanii waggaa 90. Waggaa 90tti duniyaa kanarraa deeman. Seenaa gabaabsee himaa. Umrii isaanii waggaa 8 keessatti Qur'aana seenanii ji'a 8 keessatti min awwalihi ila aakhirihi Qur'aana khattaman. Wa ba'da dhaalika eega san irraa gara ganda Ifaloodee Sheek Ahmad Sheek Amaan jedhaman irratti Safiinaa fi Muktasara qara'anii achirraa gara Diida'aatitti imaluudhaan Sheek Ahmad Daawwee yookiin Adamtuu jedhaman irratti Baafadlii fi Shujaa fi Umdaa qara'anii achirraan aansuun gara Amiinyatitti Sheek Ismaa'il Rarii ulamaa beekamaa irratti Zubadii fi Qaasimii fi tafsiira qara'uudhaan achi booda sheekuma kanaan waliin gara Albasootitti deemanii fiqhii guddaa sheeka kanarraa baratuudhaan sheekuma kanaan wajjin Albasorraa gara biyya isaanii kanatti as galanii, Loodetti as galanii, biyyi isaanii kun sheeka kana qubsiisanii, Sheek Ismaa'il Rarii kana qubsiisanii, sheeyni gaafa kana nama fiqhii fi ilmii keessatti fiqhii guddaa baratan waan tahaniif sheeka gargaara'aa kitaaba sheeka kanaan waliin baay'ee qaraasisan waggaa 7f sheeka kanaan wajjin biyyuma isaanii kana keessa turanii. Eega waggaa torbaatii bara 1953 akka lakkoofsa biyyattii tanaatitti magaalaa Finfinnee irraa gara Suudaanitti imaluudhaan Suudaan keessa ji'a 5 turanii kaayoon isaanii Suudaan dhaquu waan hin taaneef gara Gibxiititti waan deemaa jiraniif biyya Masrii jedhamtutti karaa Nahara Niil akka ulamaa irreef dubbatan karaa baasin makiinan hoophinaan hin jirreen osoo hin taane kophaa isaanii kan namni bira hin jirre gara biyya Masriititti seenuuf osoo deeman jidduu biyya Masriitii fi biyya Suudaan kana keessatti dhibamanii kan nam tokko isaan bira hin jirre kan wanni nyaatan tokko illee isaan bira hin jirre guyyaa 3f mana onaa keessa bulan. Guyyaa har'aa nu marti abbaa dhimmaati, abbaa taaziyaati. Rabbi nu mara haa sabbarsiisu. Isaanii Rabbi jannata haa kennu. Seenaa isaanii, siiraa isaanii kitaabni tokko lama hin geessu. Waan ulamaa'aa fi du'aanni jedhan irra hin deebi'u. Dhaamsa tokko lama ka qabu. Sunis kama ummanni dhaame sani. Taarika duniyaatitti aalimni tokko yoo aalimni hanga imaamul awliyaa'i wa imaamul ulamaa'i nabiyyunaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Imaamni addunyaa kanarratti nama nabi Muhammadiin caalu Rabbi uumeen beeku samiif dachii keessattilleen malakaa jinnii insii keessattillee Rabbi nabi Muhammadiin nama uumu caalee hin beeku. Musiiban tun wanni nu obsisiiftu musiibaa nabi Muhammadiini sallallahu alayhi wa sallam. Qanii nabi Muhammad ganda duniyaatirraa deeman hoogganaa haasayan odoo rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam hin awwaalamin jura wanni dubbatamu maa inni nama rasuula Rabbii bakka bu'uu jedhan. Aadan taarikhni siyaasallee ka ulamaa'allee ka jiru maa inni hooggansi tokko yoo biyyarraa deeme odoo isan awwaalin hooggansa bakka buusan. Guyyaa san muhaajirtoota fi ansaarri walgahii guddaa godhanit Abii Bakra Siddiiqin lammeessoo rasuulaa bakka buusan radiyallahu anhu odoo rasuulli achi jiru. Wanni kun murteessaa tahurraa nagayaaf, tokkummaaf, jireennaaf murteessaa tahurraa odoo namni jiru hin awwaalamin wanni bakka bu'u maa inni nama bakka san bu'u Abii Bakriin bakka buusan. Nama akkasii nama lammeessoo Nabi Muhammad Abii Bakri radiyallahu anhu lammeessoo rasuulati. Islaamummaa keessatti lammeessoo Rasuulati. Hijraa keessatti lammeessoo Rasuulati. Imaamummaa keessatti lammeessoo Rasuulati. Hooggansa keessatti lammeessoo Rasuulati. Du'a irratti lammeessoo Rasuulati. Qabrii keessatti lammeessoo Rasuulati. Siraax irratti lammeessoo Rasuulati. Jannata keessatti lammeessoo Rasuulati. Waman yuxii Illaaha warrasuula. فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Kanaaf jecha kisaaraa guddaa aduun asii aduun lama yoo baate golgola kana nu marti, namni as jiru marti gahee ofii taphatee nama bakka buusuu qabna. Dhaamsa lammaffaati, diinitti haa deebinu. Sheeka keenya jaalanneen tawxiida isaan irratti wareegaman. Waytii waraanni akkasit dhaabatu san biyyi teenna biyya tawhiidaan beekamte, biyya taarika addaa qabdu. Tawhiida haa barannu, diinitti haa deebinnu, ilmaan teenna taate nu taate gara tawhiidaa haa dachaanu. Wanni guddaan har'a dalaguu qabnu kan namni illee nu gaafatu, kaleessa akkuma reef doktoroonni jedhan walgahii guddaa gubbaa jiru, Doktor Jahilaan, Doktor Kamaal, ummanni sun as dhufuu turan, laakiin Rabbi hin feene. Walgahii guddaa ulamaa biyya keessa fi ulamaa biyya alaati waa walitti qabamuuf wal qoonne, nurraa bakka bu'aa jedhanii dhufanii. Waan biyyatti himnu, waan namatti himnu, waan taarikaa dalagnee galuu qabnaa. Firdawsi Rabbi isaan haa gammachuusu, fuula ifnaa Rabbi isaan haa laalu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Guyyaa 3 bishaan malee sababa dhukkubbiitirraa socho'uu dadhabanii, guyyaa 3n booda achirraa ka'uudhaan gara qarqara baharaatitti deemanii doonii yaabbatuuf osoo deeman, namni shiftaa wahii karatti itti dhufee, "Waan si bira jiru guutuu lafa kaahi," jedhee. Sheekan kophaa jirani. "Waan kiisii kee jiru guutuu lafa kaahi," jennaan, "Atillee nama tokkochi, anillee nama tokkochi, wama takkaan fittuu hin baasu," jennaan, namtichi sodaatee karaa gadhiiseef. Eegaa markaba yaabbatanii Suudaan irraa gara Gibxii deemuudhaaf muddaan isaanitti fudhate yawman walaylatan wanis guyyaa tokkoo fi halkan tokkoo fi gimmaasha guyyaa tokkoo itti fudhatuudhaan markaba yaabbatan kanarraa bu'anii, otoo magaalaa Qaahiraa, magaalaa guddittii biyya Gibxii kana osoo hin seenin karatti bu'an. Illaan isaan karatti bu'aniif baasbooran qaban. Biyya nama tokkoo baasboora tokkoon ala seenuu waan hin dandeenyeef karatti bu'anii, otoo isaan magaalaa seenuuf deeman poolisiin qabe. Hin qabee, "Ati maali, eessa deemta?" jennaan, "Ani biyya Itoophiyaa irraa dhufee ka deemuuf dalagaa fi miti, barumsaaf deemaa," jennaan, fakhallaa lahu sabiila, karaa isaanii gadhiisee fi poolisichi Rabbiin laaffisee seenaa jedhan. وبعد ذلك ل3 سنوات، waggaa 3f madrasaa biyya Masrii keessatti seenanii barumsa turan. Gaafa waggaa 3 achitti fixan, وبعد ذلك طلع جواز صومالي، baaspoora biyya Somaalee baafatanii, hurriyyummaa isaan biyya ambaa waan isaan hin tuyneef yeroo sanitti jawaaza baaspoora biyya Somaalee baafatanii achirraa gara Shaamiititti godaanan. Gara Shaamii dhaqanii دخل إلى المعسكر، gara xoorhaylii galan. Amma gaaf kana leenjii shayni kenna nama kumaandoo, nama balali'a gubbarratti loluu beekan, nama asiitti miti. Waggaa meeqaf Shaamin keessatti xoorhaylii seenanii leenji'anii, eega san irraa ammallee kallattimaan garuma biyya Gibxiititti, gara biyya Masrii jedhamtu kanatti as deebi'anii kulliyyaa waggaa 5f ammallee qaraatii turan. Kulliyyaa kana keessa turanii achirraa ka'anii gara biyya Iraaqitti godaanan. Mootummaa biyya Iraaq Saddaam Huseen nama jedhamu ka addunyaa tana yeroo jiru keessa sochoose san keessatti sheeyni keenna nama جنبا إلى جنب, cinaa tokko teessoo tokkorra nama lamaan ta'anii waliin barataa turan. Nama akkanaati. Yeroo san keessatti bulchiinsi biyyattii Gibxii Jamaal Abdul Naasir jedhanii nama sanillee nama walitti dhufiinsa qaban. Mootummoonni kun guutuun mootummoota addunyaa mataa qaqqabatteef kana guutuu wajjin turan. Eega sanirraa turtii waggaa 15 biyya alaa keessatti turaniin. Gara biyyattiititti as deebi'uudhaan waggaa 50f barsiisummaa gubbaa turan. Kanaaf barri isaan biyyatti as deebi'an bara 1964 irraa asitti deebi'anii haga har'aa biyya keessatti gaara tahanii, jabala guddaa tahanii biyya kana keessatti turan. Gabaabsinee guyyaan hin kennuuf malee seenan isaan himanii ummanni irraa barreesse baay'eetu jira. Takkittiin akka ganama ulamaa'iin ganamarraa haasayan takkittiin.